Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Ijoolleen kun ijoollee hundi isaaniiyyuu ijoollota abbaa hin qabneedha. Kan ijoolleen kun marti isaaniitu ijoollota abbaa hin qabneedha. Keessa keessaa kan abbaas haadhas hin qabnetu keessa jijjiru. Kan immoo abbaanis haatis kiristinnaadhaan du'anii jennaan abbaan isaatis kiristinnaadhaan du'anii jennaan kan fudhannee asitti hanga waggaa shanii ja'a as keessa jirantu jiru. Ijoollee kana marsaa yeroo duraatiif kan fudhanne ijoollee 25 wayii namni ijoollee yatiimaa namni quraana saffisiisaa nuuf guddisuu waan jedhamu argannee ijoollee 25n jalqabne. Marsaa lammaffaa irratti waggaa isaatti ijoollee 50 nu guute. Utuu waggaan gahin immoo ijoollee 13 nu dabalee namsuni. San booda waggaa 2 booda immoo ijoollee durbaa 40 immoo nu dabalee jennaan. Har'a ijoollee 103tu mooraa markaza Ansaar kana keessa jira. Kana ta'uudhaani ijoollee yeroo 3 haala gaariidhaan markazni kun eebbisiisee nama 40 kan ta'anu akka eebbisiiseenii lakkoofsa eebbisiiseen keessaa baaseenii ijoollee achi yatiimuma akkuma sanaa daddabalataa. Ammas fuuldura kanattis gara ijoollee 30 olii jara kana keessaa quraana fixanii magaalaa kana kan masjiida hundarra deddeemanii taraawii sagachiisanuu masjiida 4 5 irra deddeemanii ijoolleen isin argitan kun irra guddaan isaanii kan quraana fixeedha. Keessaa odoo safaadhaa fi raqmii aayataa gaafattanii kan hunda isaadhaa guutuu quraanaa isinii deebisantu ijoolleen 2 wayii keessa jiru safaaf raqmiidhaan jechuudha. Kan bara darbe eebbisaman keessas akkasuma ijoolleen safaaf raqmiidhaan haffazanii kan jedhantu keessa jiru. Amma har'aatti kunoo kana fakkaataa jechuudha. Warri kaan qaraatii jiru, warri kaan kunoo ustaaza asitti waamnee ijoollee 18 akkanumaan ofumaa makiinaa keenyaan sheekota Shee Ismaa'iliin jennee geessinee iddoo tokko keenyee achitti to'ataa jirra. Achittis biyyarraas waa hoo arganne achumatti waa itti kekkenninee namaanis gagargaaraa jennee achitti eegaa irra. Yeroo dhufuufis immoo ammasuma immoo ijoollee gara 30 ta'an kana iddoodhuma tokko inni eebbisne geessina jennee abdii qabna yoo Rabbi jedhe. Kanuma kan koo Ustaaz Jaafaritti haa dabalu waan hafeedha. Lakki ana qofaa miti doktora jira doktora dura. Nama as deddeemu kan irraa dhorku. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wanni isin hojjettan jam'iyyaan da'waa kun jam'iyyatul hudaa wanni isin hojjette yatiima kana akkanatti guddisuun ijoollee abbaa fi haati hin jirre kana walitti qabdanii akkanatti guddiftanii haala bareedaa kanaan fuulli isaanii hin ifaa bakkee abbaatii fi haadhaa buutanii akkanatti isin guddisuun kun waan guddaa nu gammachiisu waan shari'aan ammoo itti ajaje. Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal jedha? Ana wakaafilu yatiimeyni kahaatayni jedhan. Anaa fi namni yatiima ofitti qabee guddise guyyaa qiyaamaa akka harka lamaan kanaatitti na wajjiin kaafamaa jedhan. Sawaaba guddaa Rabbi isin hira warra sawaaba san argatu Rabbi isin haa taasisu. Warra sawaaba san argatu Rabbi isin haa taasisu. Itti dabaltanii guddisuu bichaa miti. Qur'aana barsiiftanii amma ammoo kaan fuutanii ilmii bakkee ilmii geessitanii jechuun kuni abbaa ofii san yaadatan akka abbaa ofiitiif haa ofii san yaadatan gootanii waan biyyallee misooma irratti gargaartanii akka ilmi kun ilma biyyaa tahee ganaa biyya kana ijaaru gootanii Rabbi isin haa ijaaru. Rabbi isin haa ijaaru. Rabbi ammallee isinitti haa bal'isu. Ka ammoo ijoolleen tun bakkee geettee nu marti itti gammannu Rabbi haa taasisu. Warri ijoolleen tun biyya kana guddiftu Rabbi haa taasisu. Isin isaan guddiftanii warra biyya guddisee biyya horatee biyya kanaaf misooma biyya kanaatitti shaariku Rabbi haa taasisu. Nama ammoo isin gargaaree warra isin duuba jiru warra isin gargaare kana Rabbi isaan haa gargaaru. Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi irraa haa jaalatu. Ijoollee tana ammoo akkuma amma tarbiyaa isaanii tolchitan kanatti ilmi barsiisuu qabdan, shari'aa barsiisuu qabdan, Qur'aana haffazanii lafzi isaa bicha haffazuu fi ma'anallee tafsiirallee wajjin qaraayisuu qabdan. Ma'anaa Qur'aanaa beekuu qaban, ma'anaa Qur'aanaa tafsiira baratuu qaban, tawhiida baratuu qaban, fiqhii baratuu qaban. Isinuu akkuma amma Qur'aana barsiiftan waan biraallee eega fiddanii wajjin barsiiftan, wanni kun akka madrasaatitti akka ta'liimni isaanii jabaatee ma'anaa Qur'aanaallee tawhiidallee waan kulli wajjin baratan insha Allah hin kajeella. Rabbi bakkeen isinii haa gahu, Rabbi isinii haa gahu. Akka nu gammanne kanatti Rabbi isinirraa haa gammadee, Rabbi haa jaalatu, Rabbi isinirraa haa jaalatu. ربنا اللهم اجعل هؤلاء الأولاد ممن يحمل هذا العلم ويرفع هذا الدين ويقوم ببناء هذا البلد. Ijoollee tun ijoollee biyya ijaartu Rabbi haa taasisu. Ijoollee bakkee teenya buutu Rabbi haa taasisu. Ka ammoo deebi'eetiin biyya tana misoomsisu Rabbi haa taasisu. Iimaana Rabbi haa dabaluuf, taqwaa Rabbi haa dabaluuf, warra Qur'aantu hojjetu haa taasisu. وصلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee qotaa jennaa. Akkaawuntii jam'iyyaa ta'anii qabdanii. Ee, waraqaa rakkatu yaadame. Waraqaa takka irra barreessi. Akkaawuntii dubbatuu fedhaa. Kan ijoollee kanaati miti, kan Ka jam'iyyaa ijoollee tana gargaartuu qaba. ka jam'iyyaa ijoollee kana gargaartu akkaawuntii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warra nu hordofu hundaanuu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jechuu barbaada. Dhugatti eegaa laga Gibee ceenee aanaa Saxxammaa fi aanaa Saxxammaa kana dhufne, waan ajaa'ibaa agarree. Magaalaa Gaatiraa kana waa hundarraa wanni qalbii nama tuqu, garallee nama nyaatu, ijoollee tana jechuudha. Ijoolleen tuni maa abbaa dhabde jechuudhaami wanni garaa nama nyaatu. Waldayaa fi hawaasa naannawa kanaa kani ijoollee tanarratti hojjetanii, yataamaa tanarratti akka ijoolleen tuni lafatti harcaatee hin hafne warri tajaajila ijoollee tanaaf taasisan galata guddaa Rabbi biraa qaban, Rabbi galata isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Ijoolleen nama dhibbaa tuni, gamanaanis shamarranii jira, kaameraan shamarranis seensisuu qaba. Dhiira qofa osoo hin ta'in, xiyyeeffannaa ijoolleen tun odoo gargaaramuu baattee harcaatee hafti alatti jechuudha. Akka harcaatee hin hafneef tattaaffiin godhame kun, waldayni kun taasisellee tattaaffii guddoodha. Jazaa isinii haa kafaluu jechuu barbaadaan akka nama tokkotti duuba. Kabiroo immoo nama viidiyoo kana laaluuf amma laalaa jirulleen haganaa laaluu taa'u TV irratti yoo Rabbi fedhe. Wanni kun pirojektii Islaamaa waan ta'eef, ijoollee har'a nuti agarru, ijoollee xixiqqoo tana keessaa boruu namni bakka doktorran keenya kanaa bu'u ijoollee tana keessaa eegganna jechuudha. Waan kana ta'eef, mashruu'a bareedaa, pirojektii bareedaa deemaa jiru kana, hawaasni biroo ka viidiyoo kana laaltan, ka biyya birootis jirtan, biyya keessas jirtan, biyya alaatis jirtan, akka waan kanarraa qooda fudhattan. Mucaa tokkoo kanaaf yoo qaariyaa baase namni tokko, mucaan kun baatitti $50 ol hin nyaatu. Mucaan kun duuba akkana waggalaame $50 ol hin nyaatu, sheekh, sanii ol hin nyaatu. Namni tokko yoo mucaa kana $50n fudhate, tokko immoo nama lama fudhate, tokko sadii fudhate, ijoollee tana wal gargaarree karaa laafaadhaan barsiisuu dandeenya. Namni Islaama ta'e nin beeka, namni gargaaru hedduun akka dhufuu taa'u. Hedduudhaan beekani dhufuuf ta'an. Namoonni suni namni isaan qunnamuu qaban, mee tilifoonni, mee akkaawuntiin. Egaa ni harkifattan bar, qophiin qabdanii. Harka bitaatiin katab, harka bitaatiin katabdee booda lakkoofsi hin badin. Kuni maal imma duuba? Isuma miti? Dubbisi lakkoofsa kana. Akkaawuntii tana maal akka taate lakkoofsas dubbisi, akkaawuntii baankii tamiiti mas. Sagalee ol fuudhi. Markazul Ansaar jedha maqaan akkaawuntichaa, kan Baankii Daldala Itoophiyaati. 1000 yookaan 1 duwwaa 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 32 30 44 8 17. Akka katabbitti hunoo tana dogora qabdaati. Isin kun 100 irra zeeroo tokko dhabde. Emee tanuu mucaa kana godhi dhisi kan keeshee. Irran deebi'a. Ijaanis tilif namticha tokko haa qunnaman tilifoona fidaa nama tokko. Irran deebi'a. 1 duwwaa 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 32 30 44 8 17 lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 17 31 49 63 yookaan duwwaa 9 17 20 33 duwwaa 7. Maqaan isaa? Maqaan isaa Markazul Ansaar. Maqaan abbaa tilifoonaa? Maqaan abbaa tilifoonaa tokko Ustaaz Miftah Sheekh Miftah Hassan, lammaffaan Jaafar Xahaa jedha. Inshaallah namoonni ijoollee tana gargaaruu barbaadan waan waadiha wanni haasoynu waan waan dhoysaatiimi. Namni ijoollee yataamaa tana namni ilmaan kiyya yataama hin jiru. Namni guyyaa anan ilmaan kiyya biraa deeme ilmaan kiyyaaf Rabbiin irkoo haa ta'u jiru. Ijoollee tana wajji haa dhaabbatu. Akkaawuntiin isaanii tana namoonni waan kana hoogganu kana nama nuti beeynu dhufnee wajji turre amaanaan teessan akka bakka geessutti ni amanna nuti. Kanaafuu bakka jirtan hundarraa'u warra kana akkaawuntii tanaa fi tilifoona kanaan jara kana qunnamtanii yataamaa tana akka gargaartan dhaamsa dabarsuu barbaada. Rabbi barakaa isin haa taasisu, isin haa guddisu. Warri waan kanarraa qooda fudhatilleen jazaa gurguddoo Rabbi isin haa kafalu jenna. Doktor Muhammad yoo waan jaan qabaatan jennee xumurra jechuu inshaallah. Shamarran kaasanii jirani. Laa wama ijoollee sana ilaalchisu, wama ijoollee yataamaa sana ilaalchisu. Mee doktorillee ijoollee bira haa dhaabbatanii. Doktora mee isinillee achi dhaabbadhaa. Fuulaas deebi'aa. Ijoollee tanaaf illee boohartiidha. Iddoo waan ajaa'ibaati. Ijoollee san mee akkas godhaa. Ijoollee salfii ijoollee. بسم الله الرحمن الرحيم. Naannoo kanarratti dalagaa gaggaarii arguutti jirra. Asitti a'immaatu leenjihuu jira. Asiin immoo ijoolleen kun amma yataamaa haa jennu malee warra yataamaan taanirra caala haddiin isaanii. Qur'aana haffazuu jiran. Ilmii barachuu jirani. Boru inshaa Allah warri ummata kana tajaajilu ijoollee kana. Namni ijoollee kana irratti waa investii godhu investii aakhiraatilleedha, investii duniyaatilleedha, investii biyya lamaa waan taheef waan dandeessaniin cinaa markaza kanaa dhaabadhaa gargaaraa, Rabbiin sinirraa haa qeebalu jenna.